fira o PDO at malif du bintra ma ifa ifatti wallo rat du fe khara du khasa bane nama america tidus yo de mini amara de tarbi fedi motum ma ethiopia sra de gese o nakshani nano amara godina oromo yo kana mo oromia ka jedamo godina kamise raude fano du fajru isimbira ni gahu demna me hagamma maltu jira maltu ta hajira odefano jiru simbiran hagenuti jalqaba kale masjida magala hatayye argamoto ko kesatti namni tokkini ijjefame namni ijjefame kunni hafizul quran nama qurana qaraye fite akko odefano tokko tokkotu nama masjida salachi su jira magari namo lakin salachi su jira ma akun dafu namni makansa ustaz awwal she sururi jedamu ijjefamu tu dagahame nama kana ka ijjese humna adda nannu amaratu ijjese nama kana ka ijjefamu dandahe amanti kesa sene warri amara kunni rakole adda umu barbadani nannu kana islami wanati bayatu fi warri muslima oromo muslima anta dafi rakona amanti akka jiftu fakkesu fi carraka turani amma ajjecha tahe kana yu warri amara bor machajra islamu matu wahabiyya fi malit walijese yachajran jedame dubat majra kale humni amara kunini namije sunduratu magali ataye kunini magali kunini shawaka bake satu argamti ana ifrata fi gidem jalam tu kesatu argamti kanama irrakasani konkolata finfinne daku ka finfinne ragara wollo dakulle dahbani sakatta turani nama oromo tahe hundayu waraka enyuma irragurani esa demta malifi demta jerame sakatta insi gudanture sakatta insi kana meja warana barbadamu jedamulle namni oromo makan tahe akabar badama ture kada gamajru nama oromo yero heddu nama makan muslima qabu yo kafan oromo dubadda jeru wollo oromo tijerame qabama yo kafan muslima tahe afana amarenya qofa ka bektate wollo afana marifadu battu hinqabdu garu afana oromo dubate jennan gram fereyo yegi tahe oromo tanan hinqabam kan qofa don tane wanni adda godu warrajachuni afana oromo dubatu jedamu kamaqa dufera le qabu namisto kamaqa nisa dufera facebook hin gubattu barrese jira gammachulle hatau dufera hatau fayisa badara badasa gammada birra nam oromo ka taheyu afana oromo ka dubatu nda qabatu ban qabani waraqa yinyu marrafu dani galmesani mallaqenni qabu irra sama qabatu ban yechu dakunini kale tahe guyyani jimata guyyana kasture galgala saati jechuni waren dubatu masjidatu ustazichi kunini ijjefame ustazichi duratu maqani dahamesun jechu da ustaze inni ijjefame achin dubatu namni sijjesamo warra amara wanta tafi dubini gudate masjid rakakate baballate gara magalatu facate jechu da namalamatu ijjefame jira odefanno ngari amerikani facu hindandene dubin sun achira facate kate demte jechu da galgala saati galgala sagale kurayyo tate warana guddattu magala atayyettu dalate warani kullolattu geggefame lola kana kajal qabani warra milishota amara ka masjida dufanina mijjesani jedame qabafama ture saatota murasan dubattu warre kunani lafa qabatani halella tibalani disani akka baqatani kada gahame jiru wanke degisani lola wallorotti bare mekhana lola wallorotti bare mekhana duba maltu jira maltu demu daf dema malife motumman abi ahmedi fi naftanyo ninanno amara wali galtedan oromorretti lola shanni duguba dabneni wankna maqa onekshne dati yamu warbadan bakseti maltu demu dattijira dinni bilsigina yo khadinni opdi oda guddan enyu ammi fabajira woni duran ha sawada tur genocidein kun kan egede oromia khisatti qani tisfufu aftaw ifatti gafa warati pelukan sinarra anani bakki isan itti anani dawudaf deeman oromia ta huuda amdro ha sawada tur fakkenyaf wallagge khaysa khaseene man robo da garjimna la farra duuga da jiru khadu warti gudeda da jiru milisha nanno amara kan andargacho tsigeda le sawa amdro dubanne jira guji khaysatti harerge khaysa magala dirre dawa khaysatti wori maqase ta nawun jarme jolle fitada ture milisha nanno amara kan atitilenje adama khaysatti magalota asalla khaysatti robe khaysatti worina ma fitature jarri amara khulla fajala wal jare wal argadature la fajala wal jareti bakka strategy nuqab dijanitti namasani gondiritti dabrabatti lenjani khara oromia khaysa garrab sadature jitu hidanno gahada wajji mesha worana gahada wajji mesha worana dilqaba bejkuni eisa qabame eisa boda ane qorannan sa kun takkelin jirtu dagi fadda
meeshaa waraanaa humbootteedhaan karaa Oromiyaa gaffeeyama, kuun Eritireedhaan gaffeeyama. Eenyuuf fi'aa jiraa? OPDO'n beekaadhaati. Laal, OPDO'dha. Namni Oromoo dha'u, namni Oromoo cabsu hundinuu OPDO'dha fira. OPDO silaati. Namni Oromoo irraa caccabse, namni Oromoo irraa ajjeese, namni Oromoo irraa jiilche hundinuu fira OPDO'dhaati. Maaliif dubbiin tun amma ifaa ifatti walloo irratti dhufee kana dhukaasa bane milishaa naannoo Amaaraati. Uummata siviilii irratti bananii uummata siviiliidhaan dhume. Garuu osoo gabaasi sun gabbahee bakkaa hundeeyni mootummaan Oonag Shaneedhaa jedhanii labsan. Oonag Shaneedhaa, Oonag Shaneedhaa. TV'n isaa jalaa fuudheeti. Oonag Shaneen Axaayetti nama afur ajjeese, nama hanga nama deeyse. Oonag Shaneen achi akkas godhe. Oonag Shaneen bakkuma hundattuu meeshaadha. Bakka hundatti nama Ameerikatti du'uus yoo namni Amaaraa de'e. Tara biiftee du'e mootummaan Itoophiyaa silaa dhageesse Oonag Shaneedhaatu Ameerikaa New York keessatti nama keenya tokko jeesse akkasi gabaasan beekadha. Duuba ilmaan Oromoodha. Maqaan Oonag Shaneedhaa bakka hundatti wanni ilmaan Oromoodhaa hundaaf kennama. Keessattuu sabboontota Oromoodhaa hundaaf gaafa ajjeessuudhaaf mijjeeffatan Oonag Shaneedhaa jedhaniin nuti maal godhuudha qabnaa dhammaantan. Takka ta duraa waanumaan amma isiniin kana beekuun waan guddaadha. Maqaan Oonag Shaneedhaa Oromoo taatee, sabboonaa taatee, biyya keessa jiraattu, ala jiraattu, dubartii taatu, dhiira taatu, daa'ima taatu, manguddoo taatu, hanga Oromummaa ta'e afaan Oromoodhaa dubbattu ati hundinuu Oonag Shaneedha. Takka lammaffaadha wanni godhuu qabnu uummata keenya biyya keessaa wareega hadhaawaa nafxanyaadhaa fi waraana OPDO'dhaatiin dhumaatiin irra gahaadhaa jirtu kana gargaaruudha qabna. Gargaaruudha qabna. Namni Oromoo taatee Oromoodhaaf quuqamtu, miidiyaaleen Oromoodhaa ka jiru, hayyoonni Oromoodhaa ka jiru bakka miidhaan itti hammaatti irratti fuulleffadhaa, achirratti hojjadhaa. Bakki sun ammaaf walloodha. Walloon eega Abiy Ahmed, addatti eega Abiy Ahmed aangoo qabatirraa. Eega Abiy Ahmed aangoo qabatirraa kaasee warri Amaaraa hidhachaadhaa jira, Oromoorraa hiikaa jiran hanga guyyaa walloo didde. Arra milishaan naannoo Amaaraa deeggarsa mootummaa federaalaa qaba. Deeggarsa waraana federaalaa qaban. Kan walloo dhawaadhaa jiru milishaa naannoo Amaaraati miti. Milishaa naannoo Amaaraa walloo qawwee takkatti dheeraa gaafa ba'uu danda'u. Oromoota walloo. Nam tokkoo jala fiigee nam kudhan ciciibsa. Milishaan naannoo Amaaraa ni beeka walloo ittiin dhufu. Ijoollee horii eegduutu nam kudhan walirraa hafa. Arra waraana Abiy Ahmediin deeggaramanii gargaaramaniiti waraanni federaalaa gargaaree uummata keenya hawaluu irratti duula dhaabbataa banuudhaaf deeman. Walloo qofaa miti. Shawarrattis banamuudhaaf deema. Dura walagarra baname. Oromiyaa naannoo biraa keessaas waraanni milishaan Amaaraa leenjii seenee qophaa'eeti taa'ee eeggachaadhaa jira. Guyyaa lakkaawaa jira. Guyyaadha eeggachaadhaa jira. Ilmaan Oromoodhaa balaa addeemtu hundaaf if qopheessuudha qaban, wal gargaaruu qaban, wal cinaa dhaabbachuudha qaban, walloon dhoomuun Harargeen dhoomuudha, walloon dhoomuun Booreen dhoomuudha, walloon dhoomuun Arsiin dhoomuudha, walloon dhoomuun Jimma dhoomuudha, Wallagga dhoomuudha. Akka hundi Oromiyaadhaa dhoometti lafaa kaanee wajjin dhaabbannee warri dandeenyu qabeenyaan, warri dandeenye yaadaan deeggaruu cinaa dhaabbachuun dirqama keenyaan isin jechuu barbaada. Odeeffannoo maas miidiyaan Amaaraa gabaasee akka jedhutti gandi kan keessattuu lafa argamanii magaalaa kan keessa gandi sadii yookaan afuritti jiraa jira. Isaan keessa takka qabatanii karaa gandi birattuu ammoo riphee loltoonni warri Abaa'ootiin jedhu haleellaa dhaqqabsaa jiranii jedhee dubbata. Haa ta'uuti malee odeeffannoo warri Oonag Shanee yookaan Abaa'oo jiran kunin maqaa balleessi akka taatee kadhagama jiru. Kalee waraanii jalqabee har'allee haga jechuun sa'aa booda waraana guddaatu geggeeffamaa ture. Waraanni guddaa geggeeffame kanaani akka maas miidiyaan Amaaraa gabaasettu nama lamattu magaalaa keessa warri jiraatu ijjeeffamee jedhamee dubbataa ture. Maas miidiyaan Amaaraa jiraattota magaalaa illee irra gaafiif deebii waliin godhe keessa dhukaasa guddaatu nutti baname. Gara baqan wallallee sodaannee jira, manattu gallee jira, gariinii gara bataskanattu baqachaa jira, gariin gara gaarattu baqachaa jira jedhee akkasitti dubbate. Maaltu badii kan dhaqqabse jedhamu magaalaa kan akka yeroo adda addaa weeraru Abaa'oo warri jedhamutti badiin irrattu dhaqqabse jedhanii warri himatanii dhagahame jira. Kanammoo itti gaafatama tikaa kaashaawaa kaaballee dubbisanii bakki kana qaawwii seelee waan jiruufi qaawwa dhalatee kanattu fayyadame warri badii Abaa'oon weerare waan jedhu dubbatee jira. BBC'n nami shani dhumatee jira yookaan nami shani jeeffame jira jedhee gabaasee jira. Walumaa galattu ammoo maddeen hin mirkanaahin namni Oromoo sadii nama Amaaraa irraa shan akka dhumatee nama saddeeti lakkoofsi akka ta'e ka dubbatame maddeen garii namni du'ee yookaan ammoo ejjeeffame walumaa galattu 20 ol ejjeeffamee jira jechuudhaan gabaafamaa jira. Ammaan tana odeeffannoon jirtu akka agarsiisutti
milishoonni Amaaraa magaalaa Xaayyatii fi naannoo san gadhiisee keessa baqattee jirti. Baqatanii jirani warri liyyuu haayiliin weeraraa godhee warri Amaaraa ijaaramee akka dhufaa jirani kan dubbatamaa jiru. Warri Amaaraa karaa kibbaatiin manzeefaa irraa ijaaramanii dhufaa jirani Shawaa Kaabaa. Humni addaa Shawaa Kaabaa achittuu bobba'ee jira jedhamee kan gabaafamaa jiru. Karaa Kaabaatiin ammoo humni addaa kan naannoon Amaaraa walloo kabatii fi walloo kibbaa jirullee garasittuu bobba'aa jira kan jedhamaa jiru. Warri Amaaraa gari ammoo yaamicha ammaantan dhiyeessaa jiraniin humni addaa kan Amaaraa kan Tigraayittuu bobba'ee Tigraay irra gaddeebi'ee ammaantana duula nutti baname kan Oromoo kana ofirraa qolachuu fi garasittuu gadi bobba'uu qabna. Tigraay raayyaa fi walqayyatti sagada deeffannee jirra. Amma gara Oromootti fuulaa deeffachuu qabna jechuudhaan akkasittuu dhiyaataa jira. Amma odeeffannoo inni jirtu akka agarsiisutti karaa kibbaatiin Shawaa Kaabaa irraa Amaaraa irraa gara olii Dabra Biraan irraa gara olii waraanii deemaa jira. Waraanni kun ganda adda addaa keessa guuramaa jira. Aanaalee naannoo Amaaraa keessa naannoon kun naannoo waraanaati. Maal jennaan yeroo hedduu Amaaraa fi Argobbaan ta'anii warra Karrayyuu warra Jiillee walii walitti bu'anii Afarillee walitti bu'anii kanaafuu waraan guddaatu naannoo kan jira. Waraanni kun karaa olii amma geeffamaa jira. Karaa Kaabaatti irraa immoo waraanni karaa kibbattuu geeffamaa jira. Waan gos kanatti tayaa jira, waan gos kanatti mul'achaa jira. Odeeffannoon keenya haga ammaa kan mul'istu kana ajjeechan walitti qabate lakkoofsi nama du'e maddeen adda addaa yoo gabaasanii 20 olii namii du'e qabeenyi gubatee gadi hin dhiyaatu. Qabeenyi guddaa milishoonni Amaaraa mancaasaa barbadeessaa jiranii maasaa gubaa jiranii gootaraa midhaanii hin gubanii mana Oromoo akka tahe waan Oromoo hundayyuu gubaa jiranii qabeenyi akka malee mancaahaa jira. Jechuun kun duulee jechuun pogroms walumaa gala jechuun mijeessuu qofa osoo hin taane lafa gubuudhaan qabeenyi balleessuudhaan nan buqqisuu fi akkasitti godhamaa jiru akki amma dhagahamaa jiru waan gos kanatti deemaa jira jechuudha. Naannoo Amaaraa keessatti duulii warra walloo irratti baname gosi kan fakkaata kanatti deemaa jira. Karaa biraatiin ammoo waraanni kun babal'achaa jira gara kalee yoo dubbatamu. Shawaa Kaabaa jechuun aanaa Jiillee dhumuugaa jechuun walloo godina walloo irraa godina walloo kaafan Oromoo dubbatu achiin dubbattu Shawaa Kaabaa irraa Efraataa fi Gidimii fi magaalaa Xaayyeeti achi ture. Amma ammoo gara Shawaa Roobitiiti fi gara Caffaalleetti babal'achaa jira jechuudhaan ji'oogiraafiin waraana babal'achaa akka inni jiru waraanni karaa hedduun qabsiifamaa akka inni jiru. Kun ammoo humna Oromoo facaasuu fi dadhabsuu fi qote bultoota Oromoo kan maantan ofirra ittisaa jiran kan laaffisuu fi warri Amaaraa kallattii hedduun waraana akka banaa jirtu kan dhagamaa jiru. Waraanni kun karaa suniin akkasittu banamaa jira. Karaa biraatiin ammoo namni hagamma madaahee madooleen nama akka malee hedduutu madaahee jedhamee dubbatamaa jira. Madooleen kun waraana kanarrattu warra madaahee jechuudha. Warra waraana keessattu miidhame warra Oromoo kan miidhame keessa hospitaala Shawaa Roobitii namni yaalii fi geeffame hospitaala Shawaa Roobitii eegi seenaan hin dubattu warri Oromoo kaachi keessa jiru warri yaalii fi dhufanii madooleen Oromooti fi hojjattoonni hospitaala keessa jiranii kan Oromoo ejjeeffamanii jiranii odeeffannoo jettutu jira. Warri ejjeeffame keessa ijoollee fi dubartiillee argamti. Konkolaachisaan madoolee qabatee dhufeelleen ejjeeffamee jira jechuudhaan warri poolisoota warra kan jechuun eegaa fidallee warri Oromoo achittuu ejjeeffamee jira jechuudhaan dubbatamaa jira. Lakkoofsi nama ejjeeffame asirratti yoo dubbanne sagalii haga 11 warri gadi 14 dhaqqabsa. Odeeffannoo kana jechuun nama achi jiru irraa mirkaneeffachuu rakkisaadha. Maaliif jennaan telefoonii addaan citee jira. Odeeffannoo kana warra sa'uu darbaa jiran ijoollee wallootu achi na biraan gahe. As warri jiran jechuun odeeffannoo warra walloo kan warra qaban miidiyaa adda addaa irraa yoo gaafannu lakkoofsi nama gargari bahullee baatu namni ijjeeffamuun yookaan ammoo namni madaahuun dhugaadha. Warri madoolee achi geeffame sun ammoo hospitaala keessattu rashanamuun yookaan ammoo warri Amaaraa Shawaa Roobitiittu fixuun waan jiraatii jedhamee akkasittu gabaafamaa jira. Haga ammaantana wanni deemaa jiru kana hartumaa fi fursee jechuun aanaan kun aanaa karaa daangaa karaa kibbaatiin argamu godina Oromiyaa kan walloo kana isaanitti kan daangessu jechuun aanaa qawwiti. Aanaa jechuun Shawaa Roobitiin keessatti argamtuu fi aanaa jechuun Efraataa Gidimii keessatti argamu. Xaayyee kana gandi kana liyyuu haayiliin Amaaraa bakka waraanni hin jirtu gandatti duulee gandi kana baadiyyaa ibiddaan gubee jira. Akka malee ibiddaan barbadeessee mana waan jedhamu kan dhaabbata. Kuusa midhaanii gootaraa dukkaana waan jedhamu hundaayyuu gubaa jira. Waraanni kun kan gaggeeffamaa jiru naamusa waraanaa seer waraana illee waan takka illee hin eegne waan argan hundaayyuu balleessuu qofa akka tahe kan dhagahamaa jiru. Warri kun jechuun fursee jechuun magaalaa Cerrii jedhamtu kan isaan tarkaanfii irratti fudhatanii amma immoo achirra gara magaalaa biraa Jaarraa deemaa jiranii jedhamee dubbatamaa jira.
Amhari karaa hundaan jechuun karaa kibbaa ka shaawaa kibba jiru jechuun shaawaa kaaba naannoo amaaraa jiru kibba ka qubata chukiyya ka karaa walloo bira jiru humna addaa gara lachuun achittuu fa'anii ammaan tana achi geessaa akka jiranii ka dhagaa jirru daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo kunin odeeffannoo haga ammaa waa'ee waraana kana ka jirtu walloo keessattu maaltu jira jettanii warri beekuu barbaadanii fi odeeffannoon haga ammaa jira ka walloo. Kanaaf akkatti isin biraan gahuu fi odeeffannoon kennan adda adda akka agarsiisaa jirtutti yeroo ammaan tana magaalii naannoo Amaaraa Dabre Birhaan dabalatee Dabre Birhaan jechuun magaalaa guddittii naannoo Shawaa Kaabaati. Godina Shawaa Kaabaa kan yeroo ammaan tana hiriira gurguddaatu gaggeeffamaa oole. Hiriirri gaggeeffame kun mootummaan tarkaanfii qaama shororkeessitoota ABO irratti waa fudhatuuti. Ajjeecha Amaaraa haa dhaabsisuuti. Mirga Amaaraa haa kabachiisuuti. Waan jedhuun dhaadannoo gosa kanaatiin hiriirri akkinni gaggeeffamaa oolee kan dhagahame hiriirri keessattuu magaalaa Dabra Biraanitii fi magaalota godina Shawaa Kaabaa keessattuu gaggeeffame hiriira akka malee guddaa akka ta'e kan dhagahame hiriira kana kan gaggeessaa jiru yookaan immoo qindeessaa jiru dhaabbata ABNiitii fi bilchiginaa naannoo Amaaraa akka ta'e kan baratame lachuu yeroo ammaan tana Amaarii Oromoon weerarame Amaarii ofirraa dhowwuu qaba waan jedhuun uummata dadammaqsanii hiriirri gurguddoon qophaawaa akka jiru dargaggeessi Amaaraa fi Iddoollaa. Nu hidhachiisallee waan jedhullee dhagahamaa jira. Amaarii karaa hundaanuu waraanaatu jira. Karaa Wallaggaatiin nu fixaa jiru. Karaa Matakkaliitiin nu fixaa jiranii. Karaa Tigraayitiin nutti jiranii. Ammaan tana immoo karaa Wallootiin nu jalqabanii jiranii. Kanaafuu nu hidhachiisaa hin duullaa dargaggeessi Amaaraa kan jedhu har'a jechuun hiriira bayaa oole magaalaa adda addaa keessatti. Waraan kan keessattuu maaltu hirmaatee yoo jettanii dargaggeessa Oromooti qeerroo Oromooti ijoollee xixiqqoo yuunifoormii hin qabne marxoo marxifatanii ijoollee kalaashin lolaati. Karaa naannoo Amaaraatiin ammoo maalittu jiraa yoo jettanii dubbattanii karaa naannoo Amaaraatiin warra dishqa qabu warra laawuncharii madfii qabu warra ooraalii makiinaa ka poolisii qabu warra meekanaayiz ta'e waraana ammayyaa ka humna addaa naannoo Amaaraa warra sanittuu duulaa jira loojistikii fi geejjibaa fi raashinii hundaayyuu kan mootummaan dhiyeessuu fi waraana weeraraa guutuu naannoon Amaaraa deeggaraa jirti jechuudha. Dargaggeessi Oromiyaa kan ammaan tana waan takka hin qabne dargaggeessi Oromoo kan walloo kunin waraan kana ofirra dhowwuu fi qabsaawaa akka jiru kan dhagama jiru dhimma walloo kanatti xiyyeeffannoo odeeffannoo isin biraan gahaa jira. Kanaaf Oromoon warra walloo kana bira dhaabbattee warra walloo kanaaf Oromoon loluu qabdii jenna daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo.